Guddoon kaayoon isaa kana guddoon hin ijaare, biyya ijaare. Abdiin mana ijaaranne, biyya ijaare. Abdiin ilmaan dhalchine, ilmaan hore. Abdiin waan hunda qaba. Waan isaa qofa hin qabne malee waan saba kana hundaa hunda qaba. Osoo imimmaan nama keessaa sute Abdii urga kaleeti dubartiin daa'imtee bootte yeroo betti, wallaahi jilbaan lafarra deemte kan isaan argin. Ijoolleen daa'imtiin bootte, hayyuun hin booye. Eenyu namni Daawwee Qaachanii boo'u? Eenyu namni Daawwee Sararii boo'u? Eenyu namni Wadda Walaabuutii boo'u? Eenyu namni Baalee boo'u? Eenyu namni Baaleen hin ciran jedhee boo'u? Eenyu agarta? Maal isaattu, maal isaattu ta'e Abdii? Mana isaa kamtu diigame? Lafa hin qabu Abdiin. Mana wanta akka qabu laftaan qabeenya Oromooti. Qabeenyi isaa uummata Oromooti. Wanni isaa nama miidhamu. Akkanatti nu gube, akkana nu gube, nama kana hin dhabne. Waan Rabbi ammoo jaalatee waan fedhe dalage, wanni Rabbiin kenna hundi dalage hundi jaalala. Eenyutu dubbata? Doktorri baay'ee, Profeesarri baay'ee, hayyuun baay'ee, namni siyaasaa baay'ee, ebalu miidhame nama jedhu obboleessa obboleessa hin qabne zamana kana keessatti. Abdiin onnee isaa baasee obbole seenaa isaa takka isinii himnu. Namni jajjabni yeroo kanatti nama waliin jiru, ka qabeenya horee ta'e qaba waliin jiru, Abdii Adaamaa waliin ka'ee karaa wayita waliin deemu, osuma waliin deemu, amma ati nama hayyu, nama guddaa waan taate, inni kun waliin as jira. Amma waan gootan Oromoo taatu wayyatti amma ofii of bulchaa jirti. Mootummatti qalooyinee ijaaramnee waa hunda tottolfannee waa fudhattee lafa wayii ijaaramte jennaan, aha, osoo akka ati lafa Oromoo charachartee nama taate si beeke, si waliin hin deemu jedhee. Abdiin nama Awaashitti badhetti gabbu'e, wasi waliin hin deemu jedhee. Nama mataa isaa horii fedhetti sharafuu danda'u, nama guyyatti birrii oomishuu danda'u, nama sammuun isaa faabrikaa birrii ta'uu danda'u, nama guyyatti osoo nama qorachiise, osoo nama qo'achiise qofa torbaanitti birrii 50,000, 100 horachuu danda'u. Abdiin horii hin qabu. Abdii gaafi inni mana hidhaatii bahe waliin baanee wayita mana isaatitti galu firaasha tokkotti manaan qabu, akkanitti ol seenu waliin jira warri kun. Eegasan isa fuunee katamaa finnee guutuu waan inni uffatuuf, waan inni uffatuuf, waan inni mana keessatti godhatu ofii teennaa binnee ceekuun gallee mana harree manatti hafnee namuu akkanatti buli jenneen. Hanga gaafa Oromoon dirri gad ciisuusitti anuuf dirri kiyya jala firaashan bulu jedhee, wallaahi, billaahi, tallaahi, Rabbitti kakadhe, firaasha saniif osoo hin bulin du'e. Nama akkanaa dhabdanii du'e, nama saba ofiitiif du'u. Ani isin boochisuu miti, isin weerarsuu miti. Nama akkanaa qabdan, nama silaa biyyi kun akka reefi amma ishee jedhan alaabaan saba irraa gadi bu'ee xiqqaatee namni kun ba'uuf hin qabu. Oromoo nama xiqqaan qabu ammoo guyyaa isa gaafa inni gaafa inni illee gaafa ijaaramne taate malee gaafa diigamne taate nullee baga baga kana taate. Hayyuun kennallee kan dhufe Abduu kalee hayyuun nama profeesar doktora yoo xiqqaate nama shanii jaha waliin du'e. Biyyi guutuu waan isa tokkochi maa iyyite? Horii isaatii fi qabeenya isaatii fi bareeduma isaatii fi birrii isaatii fi maal qaba Abdiin? Horii takka hin qabu. Oromoo qaba, saba qaba, dhugaa qaba. Nama dhugaa qabe akkanatti Rabbi waliin jiraachisu. Kanaaf nu akka uummata Oromeetitti, akka uummata Baaleetitti Abdiin kenna nuti garuu hin dandeessan abbatu nuyi waan taateef, Baalee waan taateef akka reefi hin jettaniif. Ammoo baga fiddanii, baga awwaaltan asitti, baga awwaalattan, baga bakki inni bahee agarre, baga bakki inni itti dhalate illee agarre. Kanaaf jajjabaadhaa. Nama maal ta'e bara akkana ta'a, waan barateef akkana ta'a, waan nama ta'eef akkana ta'a. Saniif Oromoon guutuun, addunyaan guutuun isa agarte. Osoo isin marti keessan dhumtanii namni isin argu silaayi isa tokkochi arga. Osoo nu marti keenya dhumne namni argu silaayi isa tokkochi arga. Nama maal ta'e arga, nama barate arga, nama barate akkasii nama argisiisa. Kanaafuu inni dhokatee nun dhokannu. Baradhaa, gara mana barumsaa deema, of beekaa, ijaarama, tokkooma nama ta'a. Kanaaf dhaamsoo qabaatti Masrat waan afaan takkatti jettu gubattee dhufte, waan jettu wallaalte, akka silaa wannaatitti illee namni boohee waan jedhu hin jedhu yoo waan inni jiraatu jiraatte. Yeroo takkatti gara isaanii dabarsaa kan dhufeen jedha. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baga dubbattee. Baga dubbattee.